ماتيكو جول أكم جرتو نجاكي سني نبيك تولاتا سربن جالتوي يو سربلالتني تري نبيكو دنديسو ورنم بيك نيسس أني ولستو هالكو هاج كسرون جدما يو سربلالتن تأي غربا كرجيچا ورا فانتالي باس دولچا سننسي جالي سربا جدو تكم بيك تاني كنافو أني ولستو هالكو هاج كسرون جدما ماتيكو bakkina nitti dhaladhe akkuma isiniin jedhe gurbaa karrayyichaa akka isiniin jedhe sanii karrayyuu naannoon karrayyuu bakka re'ee tiksan horii tiksan bakka dadhabbiin baay'ee jirtu sanuu immoo baran anachitti dhaladhe sanitti laa ani qoraan guuree ilmoolee re'ee eegee bishaan waraabee barumsa kiyya irrattis immoo cimtuun ture baay'ee kanaafuu kuni muuxannoo guddaa isinii ta'uu danda'ani barumsa alkan ka'ee okaa horii guuretanii ganama barii ka'ee sa'aatii 12tti mana barumsaa dhaqa akkasuu ta'e immoo barattu cimtuun ture dhugaa kanaafuu naannoo horsiisee bulaa jechuun beektuumi warra horsiifatee buluu jechuudha kanaafuu naannoo sanitti guddadheen ijoolleen gaafuma xiqqoo ta'anii akkas lafaa ka'an akka isaan re'ee eeganiif akka isaan ilmoolee re'ee tissaniif itti ajajamu akkasuu ta'e immoo barnoota isaaniitis hin bara ماتيكو yeroo ijoollee kiyyaa maalan taphadhaa turte beektanii yeroo re'ee faa eegu jechuudha waaree hoo waaree jechaan ta'urra ahoo morma qooqaa oborra ahoo waaree hoo jechuun horii waaree galaa re'ee waaree tiksinu san waaree hoo jedhee re'ee tiyye san loon kiyya kan eegu sanan faarfachaa ture jechuudha kanaafuu amma isin hin beektanii kana meenyitu beek hin beektani kanaafuu waaree jechaan ta'urra morma qooqaa oborra jechuun ilmoolee re'ee loon tisu sanan akkasitti faarsee guddadhe. ماتيكو tapha yeroo ijoollee ani yeroo hedduu laal loonan tissee guddadhe waan ta'eef yeroo loon tissullee laal loon kiyya horree ulee lookoo fi tabaala lookoon dhalee bareeda koo morki gaala faajin inna naannarraa soo yaa saayituu tiyya yaa saayituu saayoo horaa ilma yoonsaa horaa bakkuma siitaate laalee goraa yaa saayituu kana eenyu na barsiise seetan haadha kiyya maatii kiyya irraan baradhe maatii keessanirraa oduu durii waan durii yoo re'ee tissan yoo waarii yoo aannan ilman yoo raasan kan jedhan kana maatii keessan gaafadhaa aadaa keessanis sirriitti beeka ammayyummaan aadaa keessaa naman baasu maatii koorraa anamma ijoollee kiyya waa baay'een itti osoon fidee isinitti mee isa nan jedhu kana hunda hin beekani garuu horii tissaniitii miti kanaafuu jabaadhaa aadaa keessanis qoradhaa maatii keessan gaafadhaa baradhaa hedduun isin jaaladha. ماتيكو akkamittiin akka weellisuu ta'e isinitti akka himuun barbaaddani ani akkuma isiniin jedhan malaal yeroo horii tissinu sirbinan isiniin jedhee alkanin sirbina yeroo durbi eerumtu in sirbina sirbi kun durumaanuu na keessa jira natti fakkaate achumaan fedhii kiyya kana mana barumsaa gumiin hin jira mana barumsaa yeroo muuziqaa bahanii sirbuun jira yeroo san inuman sirbaa sirba kana hedduu waanan jaaladhuuf achumaan gaaf tokko dorgommiin wayii dhufee baandii biiftuu oromiyaa jechuun baandii guddaa akka naannoo keenyatti jiru dhufanii achitti dorgomeen darbee jechuudha. Kana hunda kana gargaare maal akka ta'e beektani aadaa kiyya sirrittan qoradhaa aadaa kiyya sirrittan beekaa yoo re'ee tissus yoo loon elmus yoo maal jedhus waanan sirbuuf sirbi sun na keessatti guddatee sadarkaa kanaan na gahee. Kanaafuu waan ta'uuf hawwitan san waan ta'uu feetan san hawwii keessan san
waan sammuu keessan keessatti yaaddan ta'uudhaaf doktora ta'uu dandeessu, barsiistuu ta'uu dandeessu, weellisaa ta'uu dandeessu. Kana hunda fedhii keessan kan galma gahu waan yaaddan sanitti jabaattanii yoo hojjettan yeroo hunda nan qo'adhaa, yeroo hunda nan sirba, sirboota namas nan dhaggeeffadha. Kanaaf kuni kan keessa kiyyatti guddatee har'a sadarkaa kana gahee jira. Kanaafuu waan ta'uu hawwitan sanitti jabaadhati. Barnoota keessanitti garuu hunda caalaa. Maatii koo. Ijoollee akkana yaadattani sirba kiyya keessaa sirba lamaan tokko isin affeera. Karrayyicha baay'een jaaladha. Kan na beeksises ummata koo birattis kan bakka guddaa maqaa guddaanaa kenne sirba karrayyichaati. Kanaafuu gurbaa karrayyichaa sirba jedhu waliin sirbinaa jechuudha. Gurbaa karrayyichaa warra fantaalee baasa dullachaa sanan si jaalle ansin abdaddu mamu shakkeeti ilma abbaa gadaa sanyuma kooti. Ya mammarmaa gaafa hoola mammaramaa gaafa hoola mammaramaa gaafa hoola. Gorora keenaa obaa hasiittan dhabsuu lama hoola ittan dhabsuu lama oola. Kan biraa immoo amma eessa dhaqna beektanii? Harar Shaggooyyee walii sirbin. Araada burraa isaree fardaatti leenjiifnaree mammari mee wajjin gallu maaliree. Araada burraa isaree fardaatti leenjiifnaree mammari mee wajjin gallu maaliree. Kuni sirboota kiyya keessaa sirba muraasa isin affeeree mee waliin haa shubbisnu. Bakka nan itti dhaladhe akkuma isinitti hime bakka horii bobbaasanii, bakka horii tiksanii, okaa horii haamee, raasee, bishaan baran ani achi jiru sanitti ilaali bishaan dhugaatii bakka biraatii waraabanii kan ittiin hojjennu hara keessaa waraabnamu isa lachuu baadhee dudda kiyyatti. Kanaaf waa baay'ee hojjedheetani maatii koo gargaaree sadarkaa kana gahe. Kanaafuu jabaadhaa. Maatii gargaaruun immoo jireenya gara fuulduraa keessaniif maatiin keessan garaa isinitti qulqullaa'a waan ta'eef daandiin keessan sirrii karaan keessan bareedaa isinii ta'a gaafa maatii keessanitti sittanii maatii keessan gargaartan. Jiruu kiyya keessatti waanan jiruu kiyya irraa baradhe waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu jabaadhaa. Mudannoo tokkoon isinitti himaa jechuudha. Biyyi nan itti dhaladhe Shankooratu jira. Mataa Haraa jechuun biyya sukkaaraan oomishtu biyya Shankooratiin beekta waan ta'eef Shankoora nyaachaa ture. Guyyaa akkuma isinitti himee re'ee jala deemee dadhabee galeeni galgala Shankoora nyaachaa ture. Abbaan kiyya har'a bakka dhugaa jira. Inni akkanatti ciiseera. Ani taa'een mugaadha Shankoora nyaadha jedha. Irriibni akkanatti na darbata Shankoora nyaadha. Achumaan Shankoorri kun gaafa irraa naa qunca'uu didu alkanii yeroo san ibsaan hin jiru bakka nan jiru sanitti. Kanaafuu abbaan kiyya akkanatti ciiseera. Natti mul'atu irriibuma keessa ka'ee lukasaa Shankooracha addaan baqaffachuudhaaf ittiin rukutee intaloo maal jedhani. Kanaafuu isan guyyaa dadhabaa oole san Shankoora nyaachuuf jecha akkasitti abbaa kiyyaa Shankoora lukasaa baqaffadhee isiniin jedha. Maatii koo. Hayyee ijoollee muuxannoon isinii dabarsirraa gorsa isinii laadheera miti ree waa baay'ee isiniin gorsine gorsa kanarraa waa hedduu barattanii jirtu jedheentaa. Mudannoo koos kan isa daa'imummaa irriibna akkasitti na gangalchaa Shankoora abbaa kootiin baqaqfadhellee isinitti himee baay'ee isin kolfisiisa jedheen yaada. Baay'een isin jaaladhaa naa guguddadhaa hedduun isin jaaladhaan isiniin jedha. Maatii koo.